mucaan kee obboleettii ko. Mucaan? Tasumayyuu? Nama simmitti nama laatti malee taphattu. Fidi. Mam tureera afaanni? Amma maree ganama jalqabee naani. Ganama jalqabe? Amma sa'aatiin ga'uu ta'e dafee dhufe. Du'aa ishee baay'ee nurre. Buusi midhaafama. Abi. Kottodhi. Deemti? Otuu jedheeno. Siinaa sooftu? Dubbattu ganama kaleessa galgala irratti qabee mana gimiin geessu amma sa'aatiin ga'uu ta'e nama yoonaatti baay'ee. Amma maaltu dhaga'ama ree? Gammachuu tokko natti dhaga'ame. Kan keessa wanti dide lafa jiruu si hawwaatu. Galataaf kottu noori. Maal taatanii abbaa goosin? Dana kanatti akka ta'uu na ta'a. Eessa keessa? Laphee guugaddanaa. Irra keessatti ba'ee jira hiitoonsa? Kottaa. Mul'ataa? Mul'ata. Yeroo tokko hin deema. Eesh. Amalee kun waddaa Hiita'ee jira? Hiita'ee jira. Na ilaalaa jiruu keessa. Dhiiga kiristoosiin isinirraa balleessina. Irraa fuudhaa shaarbicha. Argaan jiraanis. Maasaa kuka keessa bakkee. Dabalaa. Saduma. Hukum alami. Injiru. Sedikit alami. Amin. Arge sababu kita. Iga Kristus si kondi kana kase indi cabate itu akan disu. Mami kegodati. Mbak. Mati. Nggak boleh pada. Wah, amami bisa berarti. Amami itu. Amma tureera garuu ijoolluma maqaa jemmara amma reefu natti. Amma reefu dhufe dullummaa keessa deebi'e. Dulluma keessa isa balleessineera. Bakka albeenaa. Maal taatan himmaa? Waggaa kudhan irra hidhee. Maal gochuu hin dandeessan? Gajjedhee waa godhadhee qabuu hin danda'amu. Kottaa maqaa Yesuusiin dubbi haaraan amma isiniif haa uumamu. Ameen. Gajjedhaa ol jedhaa ariifadhaani. Jedhaa taa'aa ka'a. Ka'a. Jedhaa jedhanii. Lakki amma mana dhiiseera. Amma maa? Gooftaadhaaf galata dhiyeessaa. Harri keessa ol fuudhaa. Battalaan isin rakkisu iddoo akka dhiisu. Aabbasinoo? Onne miili kun immoo danda'ee waliin qabu danda'ee si jireenya qabu danda'e isinatti qabu. Maal oliin qabu gaafattan? Kan Dacha'u? indacha Kottaa. Dhiiga Kiristoosii. Ajaafadhaa. Jedhaa. Ajaasa akkas godhaa. Qophanaa taa'aa. Taa'aa. Jedhaa. Shinta beetii danda'een taa'uutan biti. Taa'aa ammas. Jirti? Noora. Maal taatan himmaa sen? Nyaata gamanaa hin danda'ee ciisu kan lakkoo kana keessa deemee na nyaata. Isin nyaata? Waan fayyaa fakkaata boorna nyaata. Yoom isin jalqabe? Naannoo waggaa lama. Waggaa lama? Kuttaa. Har'aa kaasaa fayyaa. Baasaa mee hafuura keessan. Jedhaa. Jedhaa ammayyuu. Enggak diserah. Harga sisi dem desa. Daf. Daf tak.
Amma miitiin ciimne achirra. Amma miitiin ciimne. Waggaa lama. Waggaa lama. Ciisaa amma fayyitaniitti asuma laa qulqulluudha iddoon kun naxalatti immoo fudhadhaa bira. Alaa qulqulluudha laa iddoon kun. Karaa waggaa lama hin ciimne sanarra. Sinnakkuba? Sinnakkubu? Calaateetti bakka. Rafaanoo eebbisa. Maal taate ate? Ilkaanii? Afuura kee bakkeetti baasi. Dabala. Biyya jennuuf ta'e. Kottume. Maal taate ate? Mana yaalaa deemeenis furmaata danda'u tokkoyyuu. Maalidha siin jedhan? Hukumni koo karaa maasiniitii isin jeen hangala'aa deemu. Bakkeetti baa? Ayyoomii kaaseedha kan sirra ture. Ana waggaa baay'een tureera namatti himachuus nan sodaadhe yeroo waaqa itti bu'ee. Harrayyuu sirra dhangalaa? Dhangalaa yeroo. Dhangalaa. Abbaan tokko garoo olii sanaame obboleettiin tokko. Firii namni taate mana fincaanii wajjiniin naqi keessaa du'eera. Fiigi duukaa dhaqee ate abbaan tokko gara olii sana fedhuma keetiin. Deem keessa. Deem keessa. Kan maagitti. Deem gadisi. Agarsiisi yaadis. Bas. Humna sari. Deem keessa. Sagalee guddaan caqaan idee. Caqaan eebbisa. Deem. Sarma. Maal taate yaade? Eeffi jedhufe eessa? Shaamurraa. Hammamii dhukkubsate? Innoo waggaa lammaffaa fixaa jira dhukkubni isaa dhukkuba sammuuti. Maatiin keessan jiru? Maatiin keenya jiru biyyaadha malee. Waaqayyoon kadhadhaa afuuricha immoo ganaa hidhiin mucaan hin fayyaa. Fide mucaa kee? Raalli mana kee abbaan mana hin keessarraa? Mana kemeetii dhufe daaruu mana boleettiitti godhin. Walii galaa ishee maal taatee? Maal si ta'a? Na dhukkuba gaafattu maal si ta'a? Keessaa si waraana. Kottaa si ariifatu. Baasa fuula kee bakkeetti. Jaallee geessanii kan inni immoo firoofi uleellisii dhiisuu didee dhufaatii ani immoo toonsilee na bu'ee dhukkuba. Mormi koo na didee waan na liqimsu jechuudha. Toonsilee na bu'ee ammoo mucaan boossi ganamas guyyaa sabbasuma boossi isaatii fidamaa dhiisuu. Mucaa abbaa tokko xalaata dhukkubtu. Jalaan ija koo keessa. Du'i keessa. Maalin argitu abbe? Warga terlalu ngedes kotu. Dem bisa. Godaan bisa. Humna maqaa Yesuusiin hojii kee diigeera. Sagalee guddaan caraan si'a tokko keessaa deemi. Salma! Ika kanatti siqilaa jedhama. Asii gaafatu. Kottas deebii. Ilaalle bakkanas. Akka silaatis xuraanaama? Si arga. Sirrii natti. Gooftaa galateeffadhaa fi. Nama waaqayyoosii mucaan ammaa kadhatameef kuni waggaa afur guutuudhaan dhiigni koo kannarraa dhangala'aa ture. Mana yaalaallee iddoo adda addaa dhaqeeraa homaa tokkollee waa'ee naa baasuu hin dandeenye qorichuma fuudhanii naa laatu amma garuu sa'aatii ammas hin deemi ilaalaminaan jettan gaafa dhaqee ilaalamu homaa tokko iyyuu narra hin jiru jetti sabni gooftaadhaaf galataa fi lillee dhiyeessaa. Isheen ilaalchisuu dhattee eessatti? Kottume hammamiif narra ture itti yaati? Waggaa afur. Waggaa afur kanan dhangalaa. Sumaa keessaa yaa. Akkamitti ilaalte? Amma Museenis nagaa jette itti fayyeeraatti waggaa afur manarra ture jette. Bakka kan keessa inni waggaa baay'ee si rakkise iddoo agadhiisu. Ameen. Galateeffadhaa gooftaatu hojjeta. Maal isin ta'e kalee?
Wanta ji'a tokkoon Maal gochuu hin dandeessan? na ciisichee waan ittiin ciisu. Kottaash. Lammasaadha kan isin dhukkubu? Na ilaalaa anaan na ilaalaa. Baasaa gurra keessan. Dabalaa. Jedha ammayyuu. Gara kamii yoo ciistan isin dhukkubu? Bitaa. Lammasaayyuu amma hin jiru sirrarra. Ceekee gootu ciistanii ni laaltu. Gaggashaalaan. Jiraa sibeera? Injiru. Keessaa moo bakkee? Kottu mee? Atoo ala. Mataan dadhabee Hiikaa. Ilaal jaboo keessa. Dachaas argicha. Urgufee akkas godhu. Hiitoo cimtaa uumaan badaa jedhati. Ilaal harka kee akka godhi. Hiiti isaa akkam? Nada deal. Amma kanama ol tulfaadha. Gaddamaa oli. Raasaan mamaticha. Gurri keessa maali sin ta'a? Ani machuan nama lau jemmare. Amma sin malaa? Yeroo arrayni nama daawuli. Bakka nagaan isinii ta'eera. Nora. Sin lukkubaa isinnis? Lukkuba. Maal keessaan? Guutummaa mana nakkoon lukkuba hospitaalaan dhufa. Maal isiniin jedhan? Ilaalanii kan abbaa seenaa kana biraa ilaalamee darbiidha naan jedhani. Maal fa'aa gochuu hin dandeessan? Waa tokko hojjechuus hin danda'u. Na nyaataa waa tokko hojjechuu hin danda'u. Kottaa. Eessa keessanii isin nyaata? Nagaa mana gaafadhaa. Baasaa fuula keessa. Jedha ammayya. Jedha gara jechuu hin dandeenyetti jedhama. Sin gadhiisee irraan argaa. Jedha. Eessaas itti ragaa? Dudda gogaa. Dudda. Dhiiga Kiristoosiin si hiikeera. Si hiikeera. Fiigaa laalladhaame karaa ittiin ga'e. Fiigaa laalaa. Gajjadhaa hojjedhaa laalaa. Jira abbaa. Hafuura nan kutamu. Hafuura akka duraa nan kutu. Hafuura akka duraa isin kutu. Dhukkubbiinoo laalaame gajjadhaa hojjedhaas. Torbaatamii shan amantii kan gogodeera. 25 itti guutaa ammayyuu sirri. Jedha ammayyuu ilaalaa bira. Jira dhukkubbiin? Hin jiru. Barbaraan sirraa haa qabu. Baasa fuula kee achumatti. Godaana keessa. Argamsiisi. Deem. Daf. Sadhumaa. Ka'e. Laphee kee maal si godha ture? Karaa fagoo deemuu danda'u ture. Gaafa deemtu maal si ta'a? Na argansiisa. Si argansiisa.
Mee fiiddee amma nutti agarsiista? Kanuma fiiddee? Jiraa sana dhukkubbii jiru miti? Maqaan abbaa kee wajjin awwaalleerra dhiigni isaa itti. Namni gammadaa jiru mee gooftaadhaaf galataaf. Eessa dhageessin bukkeen? Hammamii hin baadheettan? Dhibeen koo garuma ani guddadheetti waggaa isaallee beeku. Kana xinnoo natti dhagaa'ina irratti mul'ata. Amma immoo iddoo akkamii asii immoo akkana lukkuu eegaa. Amma waan jedhan gubaa'ee kana harka keessan ol fudhattu. Maqaa Yesuusiin baroota waan baattan har'a awwaalaa ba'a. Namni tokko na duukaa amantiidhaan wanta isa rakkisu harkatti qabatu. Waan isa rakkisu qabi waan ta'e sooftii haa ta'u waan ta'e ariifadhu qabi. Ol fuudhi. Dhiiga Kiristoosiin abbaa keessa ta'u. Haadha keessa ta'u. Maatii keessa ta'u. Zarmaan zarii keessa rakkisu. Humna darbatamee dhufeen eebba keessa saamusaadha. Abjuu keessa saamusaadha. Fiinaddee keessa saamusaadha. Eebba keessa ungulaalu sana. Maqaa isa du'ee du'a moo'ee keessa irraa awwaaleera. Awwaaleera sirraa. Awwaaleera sirraa. Awwaaleera sirraa. Awwaaleera sirraa. Amantiidhaan ariifadhaa ka'a. Irreecha miila kee jala gashi. Rirrii ishee sadii amantiidhaan. Rirrii taachuma. Rirrii taachuma. Maqaa Yesuusiin barootaan gooftaa sasitti ta'e sirraa awwaaleera. Guyyaa keessa sasitti dhufu. Yeroo keessa sasitti argama. Humna bara dhumaa sana sirraa dheera. Fiigee mana keerra. Fiigee eebba keerra. Gaa'ila keessa qabe. Hojii keessa qabe. Milkaa'insa keessa qabe. Elaa miilla kee jala kaa'eera har'aa kaasu. Miilla kee jala kaa'eera har'aa kaasu. Miilla kee jala kaa'eera har'aa kaasu. Namni amanu si'a sadii amantiin lafatti haadhiitu. Dabali tokko. Lama amantiin. Lama amantiin. Isa sadaffaa. Dhiiga Kiristoosiin ta'eera.